Oddii kottarreedhaan aruu akka midhaan keessaa ba'uu fi obsi daangaa qabaa na keessaa fitte ati yoo jettu caaltuun jaartii achitti dubbatteetti. Akkuma beekamu kameeraa keeyyattee jaartii achitti bilbilte. Sodaa irraa kan ka'e akkuma beekamu jaartiin achis ta'ee achi gara manaa hin galan yoo jettu dubbatteetti. Ishii jettee gaafa bilbiltuu fi waamtee maal jettaa gaafa jettuun kaa'i wajjiniin deemnaa yeroon qaxaroo kee yookiin guyyaa kee gaheera jetteeni. Hatumti hin salphattuu nama garaadhaa qabu maaliif dhiifama naaf hin gootuu an akkana ni taata jedhee guyyaa tokkitti si yaadee hin beeku eenyutu si duuba deemee si gorsaa si jajjabeessa yoo jettu caaltuu gaafatte. Anaan gowwaa na seetee akka barbaadde natti taphatte taa'e ani obsa koo fitadheeraa yoo jettu caaltuun dubbatte. Tole egaa erga kana jettee bakkicha yeroo geessee quraana qabattee naaf kakatta yoo jettu jaartiin achi dubbatte. Dhugaatti nan kakadhaa shakkiin tokkollee hin qabu soba yookiin kijiba keetti garuu ani hin kakadhu yoo jettu caaltuun dubbatteetti. Waan tokko bichaa naaf kakatta jette innis mucaa ankoo ishee bira jirti jette kakatta garuu mucaan akka na bira hin jirre ni beektaa yoo jettu dubbatte. Ni beektaa bakka mucaan koo jirtu itti dhaadachaa turteettaa homaa rakkoo hin qabu beenu achuma geenye walii kakannaa yoo jettu caaltuun dubbatteetti. Sanarraattiidhaan kan ka'e gara poolis xabiyaa deemanii achitti gaaffii na gaafatan yoo jettu jaartiin achi dubbatteetti. Innis mucaa eessa jirti yoo jedhanii gaafatanii ani mucaa ija kootiin argeera amma garuu bakka ishiin jirtu hin beeku yoo jedhuun dubbadhe jette. Kana duwwaa miti warqiis birris na jalaa fuuteetti usummis na laatteetti jetteettini maaliif fedha ishiitii yookiin yaada ishiitiin alaa kanatti warqii jalaa fuutuu birrii jalaa fuutuu kun hanna akka ta'e ni beektaa jedhaniini. Yeroo kanatti eeyyee rakkoo hin qabu garuu nan deebisaa fi xiiqiit akkana na godheen jedheenii jette. Kanaafuu mucaa fuutee dhossitee akkasuma dafqashii fuutee dhossiteettaa kun anna akka ta'e ni beektaa summiyoo sababii maaliitiif kana dilaatteef jedhanii na gaafatan jetti jaartiin achi. Gidduu kanatti egaa amma ka'u jechuuni yaa sabaa wanta goonuu fi wanta dubbannu arraba keenya yeroo hundumaa qoxxubachuun dirqama nutti ta'a. Ani argaan hin goone afaaninan dubbachaa ture wantiin afaaniin dubbadhe tokko lama jedhee narra gahe jettee dubbatteetti. Inni kunis sababa mucaatii waan baay'ee jechaanii itti dhaadachaa akka turte ni yaadattu. Bakkeen ani ciisetti algarraa gottottee yeroon ani rafee gadi na buusti akka barbaadde na rukutti yeroon na dhukkubu mudhii na isiftee mana na xarasiifti jettee caaltuun himatteetti. Umurii guutuu sitti faradama dafii mucaa fidii fi dafiitii qarshii deebisiif yoo jedhan itti dubbataniiru. Jaartiin achis akkas jechuun dubbatte kana guyyaan naafee torbaan tokko naa kennanii lubbuun koo asitti na rakkatteetti na keessaa ba'uuf karaarra jirti yoo jettu dubbatte. Ani nama garaa keessaa qabudha akkaman ta'aa yaa uummataa yoo jettu dhufte. Egaa kaleessa balleessitee yaa jaartii hajji yomaayyuu ofii hin gootu namas hin qabdu humnas hin qabdu jechuun kee gatii si baasiseera. Yeroo baay'ee jecha caaltuun dubbattu keessaa hanga har'a na gootee gatii na kaffalchiste boruun atis gatii kaffaltaa
kana heeggadhaa siniin jettee sittis ta'e ajjittis dubbachaa turteetti. Tole egaa yeroo kanatti sodaattee kaameraa keeyyattee yeroo Caaltuun hojiidhaa dhuftu yaa Caaltuu kinoo birri kee $500 gatii warqii kee hodhuu jettee kenniteefi Caaltuun baay'ee haartee baay'ee gubatte. Hani dhala koo qarshiin hin gurguru qarshiin hin jijjiiru inni ati na goote baay'eedha maaliif kana hundumaa gara kootti jijjiirte jettee jaartiin ajjii gaafattus abadan ani qarshii si harkaa fuudhu hin qabu jettee qarshii harkaa fuutee lafatti bittimsiteetti. Na guddee na waaddee na ciincessitee garaan garaa dhalaati jette Caaltuuni. Kinoo anisoo garaadhaan qabaa da'eensii kennaa jetteen Caaltuun lakkii ani dhala kee hin barbaadu dhaluma koon barbaada jetteen jaartii ajjiitini. Maalan godharee ani oddoo mucaan jirtu hin beeku jetteeni. Maalirraa barbaadda mee rabbii jedhiitii rabbuu dhiifama namaa godha maali dhiifama yoonaa goote jetteeni. Yeroo baay'ee dhiifama sii godheera ati garuu na dhagahuu diddeetii jetteeni. Sana booddee baqqaayii hin barbaaddu hidhamuu akkanaan hidhamu barbaaddaa maal argitee gammachuu barbaaddaa akkamitti jiraachuuf kaayyeeffattee yoo jettuuni ani waan tokkoon barbaadaa hidhamtee arguu kee maal akkati taatu baruu keen barbaadaa kanaafiyyuu amma na cannaxxee amma na dhibbistee atis akka dhibbattuu fi boollanaaf qottetti akka gadi buutuufi jettee Caaltuun itti dubbatteetti. Maalumatu akkana si godhee atoo gara laafettii turte ani gaafa tokkitti kanaan ni guutamta jedhee tasa iyyaanne jetteeni. Amma hegaa hundinuu keessa kootii xaragamee obsiin qabus dhumatee aminatti nageessitee ani karaa qajeelinaa si yaannaan akka barbaadde na gootee akka kuwaasitti anatti taphattee amma kinoo argiteetta miti maal akka ta'e miskiinummaa kee namaa waan barbaadde yoo fiddes duuba hin deebi'u kaayyoon koo kaayyoodha jetteeni. Isa dhuma maal barbaadda gaafa jettuun ani isa dhuma dhala koo duwwaan barbaada bakkee dhalli koo jirtuuf ni beektaa ajjiif ajjiniin tokkomtanii hojjettu mucaa kiyya yoonaa fiddeetta ta'e ani hajjis irraa hin barbaadu siifannisaa akkasumas immoo mana murtii kanas sirraan cufa jetteeni. Eessaan fidaree ani mucaa iddoo ishiin jirtu hin beeku yoo jettu ishiin baay'ee sodaatteetti. Nadhiisi kanaa booddee sii dhumateera jettee balbala gadi baatee ilaa yaa sabaa kadhadheen dadhabee maallaa wayyaa jette jaartiin ajjiisii. Dhugaa dubbachuuf baay'ee nama gaddisiisaa garaatti baatanii gamana hidhaa seenuun baay'ee ni ulfaataa. Kuni hundumtuu hojii keetikaa dubartii amala qabeettii nama kabajjuu akka barbaadde gootee yerootti taphattu kana hin seeneeyyuu laa ta'atu. Yaa Oromoo dhugaa waaqayyo jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf na gaddisiisti. Viidiyoo jaartiin ajii hojjette keessatti nan kolfe siniin jechuu jaaladha. Baay'een kolfe jechuudha. Inni biraammoo jechuudha ayyuu ilaaleen ture ayyuun Yaman deemuudhaaf gara Dirreedawaa akka deemaa turte ni yaadattu. Sanarraatiin kan ka'e Iyyaasuun duuba deemee ishii hordofaa akka ture ani garuu viidiyoo isaanii ni ilaalee ture. Ishiin gara Adaamaatti deebitee mastaawaqaa hojjedhu naan jedhanii 600 naan jedhanii seeduun kan na dabarsee 800 isammoo fixeera jette. Sanarraatiin kan ka'e mastaawaqaa kana hojjedheen gara Yamanitti deemee kuta malee abbaa manaan koo jaalatamaan akkatti rakkachaa beelaa dhiphachaa caatii nyaachaa hin jiraatu dullattiin sun akkatti rakkisaa jirteetti. Garuu mooyaa hayyuu warri abbaa manaa ofii nama tuffannaanii badiisadha. Warra ofiitiin tuffatamuu warra ofiitiin xiqqeeffamuu wayya edda gaala dhaabbatanii akka kootti jechuudha. Garuu kallachuun yoo jaalataman baay'ee filatamaadha. Kan kana hundumaa immoo sirraan gahe arraba keetidha. Ati haadha manaa lammataatidha. Osoo inni
ijoollee lama qabaatee jiru osoo inni haadha manaa qabaatee jiru sitti dhaqeessitu amala toleessitu amala kee bareeffate waliin jiraachuu qaba ture. Ati garuu akkasin goone ishii baatii arrabsitaa akka barbaadde taata. Isa biraan immoo obboloonni isaa biyyoota garaagaraa jiran dhugaa dubbachuudhaan warri Eedoo baay'ee warra jajjaboo natti fakkaatu biyyoota garaagaraa biyyoota gurguddatan keessa jiru jechuudha. Ati immoo of xiqqeessitee obboleettiin isaayyuu ayyuu ishii barakiinaa moo jettee si waamaa jirti jechuudha. Kana hundumayyuu xiqqaattee jirta jechuudha. Osooniyyuu ati maalirraa fuutaa mirga maalirraa qabdaa kan maaliin atti kaataa eessatti na beektasiin jettee immoo maannaati ayyuuni obboleetti Eedooyyuu abaaraa turte jechuudha. Kun hin barbaachisu jechuudha. Yoo isaan si miidhaniyyuu ati cal jechuu qabda jechuudha. Ogummaa qabdaa koomeniidhati. Kanaafiyyuu bakka mi'eeffamuu yookiin immoo jaalatamuu qabaachuu qabda malee akkas ta'uu hin qabu. Namni gaafa namatti siqu gaafa nama jaalatu dubbii harraba namaati kan ilaalu waan ta'eefi akkas hin ta'in yaa hayyuyyee kiyyaa siin jedha ammayyuu duuban deebi'u ani mana ho'aa keessa taa'ee nyaata maaltu na nyaatama bishaan maaltu na dhugama abbaa manaan koo jaalatamaan buna suusii buna yoo hin qabu ati manaan koo ka'ii buna na danfisi ka'ii kana naa godhi hin jedhu gaafa nan rafeeyyuu inni ala bayeetu nyaatee achumaan hojii isaa deema jettee osoo ati mana keessa ceeftu abbaa manaan qursii alaa nyaachuu hin qabu. Misaalli hojii bakka hojii ta'e irbaataa fi qursii abbaa manaan ofii mana isaa keessaa yoo nyaatee bahee innaa sana gara manaatti illee deebi'uudhaaf ni jaalata yookiin immoo hin hawwa jechuudha. Garuu immoo Eedoon illee dubbatee ture aniif ayyuun edda gaafa wal fuuneeti boqonnaa nagaa jaalalaadhaan wanti nuti haasofne wanti nuti dabarsine tokkollee hin jiru. Inuma na jeetti birrii jaalatte akkati birrii jaalattu immoo hoo esirraa ifa maaf akkas taata inni maaliif yoo gadi teessee argattee si haa gargaaru rabbi jettee yoo kadhattee du'aayii yoo goote ati biyyaa biyyatti birrii namichaa inni akkaawuntii keerratti si galchee iddoo barbaade keessatti maa jechuudha. Ani toon abbaa manaa akkanaa argadheemu toon abbaa manaa akkanaa argadheemu ila boru ganaman biyya arabaa keessaa baagollaan madaamee keessaa dhugaan siin jedhena. Isa kana sinin jedha hordoftoonni Qeddoo YouTube immoo subscribe like na gochuun dagatina sinin jechuun jaaladha. Asumaan immoo gaaffii wayiin namni komentii na barreessee jechuudha. Kanin kaleessa waa'ee ijoollee biyya arabaa irratti dubbadhe suura dhiigaadhaan kanin hojjedhe jechuudha. Kaasii YouTube'n dhiigan jaallatu naan jettanii kaasumoo akkamii naada baay'ee kaasuun dirqamnaati ta'aaren sinin jedha. Yoo wanni ta'e nan kaasa sinin jedha yaada keessan naaf raa eebbifama.